Efaan Ermeellaan maaliif akka badde eessa akka turte tokko lama jettee nutti himuu qabdi. Ani sababa isheetiidhaan waan baay'ee jedhameera, arrabsameera. Ani suusii arrabaa hin qabu yoo jedhu jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan maatii naa ta'a. Na jabeessa warri jirtan eebbifama, warri kaanis kottaa maatii naa ta'a isiniin jedha. Lammiiwwan kiyya qaalii haa ta'uyyuu malee egaayii Efaanii wanti baay'een ta'eera, wanti baay'een darbeera. Garuu immoo hunduma caalaa Ermeellaan argamtee jirti. Ermeellaan argamuu isheetti sinduwwaa miti kan gammadee, anis gammadeetu jira hundumti keenyayyuu kan inni jedhe jechuudha. Jalqaba irratti jechuudha. Ani wanta gammaddan natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan jalqaba isaa qoosaarra kan turtan, hidhamuun kee immoo sababa qoosaa keetidha. Obboleessi kee osoo mataa gadi gombisee nama kana barbaadaa jirudha jechuudha. Haa ta'uyyuu malee eessa turte? Guyyoota amma kana eessa turte? Jireenya nama baay'ee balleessite, jiru nama baay'ee balleessite jedheetu jira jechuudha. Akkasumas yoo sinuman shakkanii jechuudha. Ammayyuu ta'eera taanaan akka kiyyatti jechuudha. Maaliif jennaan Abrahaamidhaan wantumti kamiyyuu yoo uumame na wajjiniin taataa si dhabuu hin barbaadu kanii ishiin jechaanii turte jechuudha. Abrahaam immoo hin dhaabbanne, asi kaataa achi kaata, ishii hiikeeraa isin barbaadu jedheeni guyyaa gaafa tokkotti jalaa bahee hin beeku. Yeroodhaa yerootti achi kaata jechuudha. Isa kanaafiyyu dhaabbataa miti jechuudha. Ermeellaan immoo Abrahaamidhaan osoo hin jaalattu ta'eera ta'e, osoo fedhii isaa hin qabdu ta'eera ta'e, ulfina ishii gattee lafarra fonqooqxee jilbeeffattee jaalala kiyya naa deebisi hin jettuun turte gaaficha jechuudha. Wanti isinii galuu qabu jechuudha. Inni biraa immoo guyyaati affeerraan si godha jetteeni haala sanadhaan hiriyaa obboleessa keetii shurrubbaa ishee asii facitu xoxxoxxee waan barbaadde gootee qabbaxaa kan ture siidha jechuudha. Hoteela immoo geessite affeertaa jedhu. Ati mee qophaa kee anaaf si duwwaa bichaa minaamina jettee turte jechuudha. Osoo gaafsan ishiin tole jetteetti ta'ee kanuma irratti raawwatta wanta biraa miti. Isuma mashiin badde kana irratti raawwatta. Qulluma ishii waraabda waanuma ta'e gootan doorsista. Har'ayyuu Ermeellaan biran gayin akkas jettee dhamte doorsifamtee akka baate sirrittiidhaan ni beekama jechuudha. Dhimbaa dhugaan siin jedhe ilaa yeroo gabaabaa keessatti jechuudha wanta haaraan tokko hin dhageessu hin dhagahama jechuudha. Maaliif jennaan deefisni jedhee dhiisu akkasumallee buziyyeen zimmettee dhiistu. Kabaja namaaf qabdi Ermeellaan. Isa dhugaan siniin jedhe kabaja namaa qabdi. Haasawaan ishillee gaafa dubbattullee jechuudha. Bakka jechuun ulfina bakka hundumaaniyyuu akkaataan ishii, amalli ishii, adeemsi ishii bakka guutuudha, dubartii guutuudha jechuudha. Waan hundumaaniyyuu jechuudha. Dhugaadha ofii ishiitii baddee buziyyee sin dheekkamsiiftu, deefis sin dheekkamsiiftu, Abrahaamis sin dheekkamsiiftu, obboloota ishees sin dheekkamsiiftu jechuudha. Kana hundumayyuu kan godhe isaanumatu edda gaafuma sana erga affeerraan ta'e irbaanni qabame bilbila biraatiin bilbilanii waamanii qabanii dhoksanii akka immoo jechuudha ishiin bareeddee yookiin uffattee shurrubbaa ishii hojjettattee seera qabeessaan kuullattee akka ishiin dhiyaattuu fi diraamaa mataa isaanii isaan qopheessanidha. Kun jala muraatii amana isa dhugaan siniin jedhe jechuudha. Maleessaayii argineerra kaleessa maaltu sin fidee ishii mul'achuu Ermeellaatiif silaawoo sinoo qoosaa turtanii itti akka barbaadan qabaxaa turtanoo Ermeellaadha yaaddaniiti kaleessa Daanii fi Ruutaanii viidiyoon dhufanii ati immoo har'a immoo dhugaanaa ba'u jettee dhufte jechuudha. Dhugaan hin ba'a. Amma barbaadan nama doorsistanii jechuudha. Sa'aatii isaa darba malee, yeroo isaa darbee qorra malee jechuudha. Abaddan dhugaan siniin jedhe akkuma sin jettan iyyuu dhugaan hin ba'a jechuudha. Yeroo kana keessatti egaa kan na wajjiniin ta'ee haala hunduma keessatti gaafaan hidhamee dhufee na gaafachaa kan ture, gorsa na laachaa kan ture deefidha isaan waameera kan inni jedhe jechuudha. Egaa isaanis addasii waliin agarre bilbilaan malee natti fakkaate. Inni dhufus immoo guyyaan isaa qaxaroon hin qabamne ture isa kanaadhaafidha. Nuti calluma jennee namni sun simate hin jiru calleennee baaneedhaan jechuudha. Feestaal isaanii qabatanii garuu manadha jechuun akka ilaalamu miti akka dubbatamu miti waan baay'ee achi keessa jira. Riikardiin namaa hin qabama, maqaan namaa jira,
gaashiyyeen illee baay'ee loleetoo jira jedhee jechuudha deebisee gaa'ee haa ta'uyyuu malee Hermeellaan immoo argamteetoo jirti jennaani isa jalqabaa irratti argamuu isheef guddaa gammadeetoo jira. Abrahaam yeroo akkasittiin kolfee yeroo akkasittiin gammadee washeeqee jedhu isa kaleessaa sana viidiyoota baroota darbanii sana Abrahaam isa bara darbee sana yaadadhe bakka baay'ee gammadeetoo jira jennaani. Ifaan simmi jettee dhuftee xilliqqi jettee wajjin hin jiraannaan kun hin danda'amu eessa akka turtee fi maal akka gochaa turte guyyaa 7-8 jechuun wanta salphaa miti daftee akka isheen himtu barbaanna nama hundumaafiyyuu ifa akka ta'utti maqaan keenya badeera situ dhossee situ maal godhe jedhameetu yennaan inni bilbilanii waan baay'ee buziyyee biratti ana biratti jechaadha namoonni kan turanii faraduu irraa immoo namni hilaalee ubatee dubbachuutu caalan nuti kan sinirra hargine kan qalleensarra sin fiddanii oolchitanii isaadha inni ka maal goonaree waan inni gochaa ture wanta inni raawwachaa ture irraan kan ka'e itti faranne ammayyuu itti faranna dhugaa dubbachuuf ammayyuu mucayyoon ofiishiitiin miti kan baddee jechuudha ina geessu kaa'ee ina geessu ganaa nageenya maali injirra'oo muriinoo laatama. Kana keessatti egaayii dhugaadhaan jireenya isaa boruudhaaf asii gaa'ela diigee achi dhaqeera achis immoo tabalaashee maal rakkoodha jennaani yoo ta'u baate har'uma dhaabbachuu qaba malee boru gaatee gaafa ishiin deemte ganaa barbaacha biraammoo ishee eegalu isa kanaaf jedhee jechuudha amma quubsanii gallakkisanii gorsanii afura raafuu ati baasteetta taanaan elaa sii dhumata jedhaniini jechuudhaan akka kiyyatti jechuudha baaf gala ishii keessatti yoo dhuguman jaalate garaarraa ta'eera ta'e gatii kan baasaa jirtu sila jaalatteef malee dubartiin tokko too nama hin jaalanne ta'e garagaltee san ilaaltu jechuudha dhiistee biraa deemuu dandeessi isa kanaaf innis aarsaa kaffaluu qaba jechuudha inni garuu har'ayyuu ta'eera taanaan inshala maal akka ta'an hin beeku jechuudha yeroo waliin dabarsu bakka isaatii walumaan dabarsuudha kanatti fakkaata biraam akka yaada kiyyaatti jechuudha gaa'ee hin beeku jechuun dhiirri tokko indee dubartiin okkoon kutate ilmi dhiiraa immoo gara jabeessa dhumti dhiira maaliif hin kutanne garaasaa jechuun mucaayoo ta'e seeraan እና ሩታ ብቻ ምትባዘው አብራብ ረኮ ጉዳ ቀበሰ ዱጋን ሲነን ጀንደ እሺ አፋኒን ጀደማለ ጎቻን ሞየቱዳ እሺ ከነስ እሺ ሰነ ብራስ ምን ለማን ተፈካተ ጅራቸው ከም በርባዱ እና ነብኒ ወሊ ፊንጋሉ ኢላሊቲ ጎርሲ ኢትሚ ሪወን ኮባየና ናኒ ሲሌስ ማቱ ዶስናን ጀዳኒ ተርካፊን ታይነራት ፍዳቻ ከነሳን ቱራ ዋንተ ታኤቢ gorsi jiruun isaa boruu akka hin banne ofiisaatiif dhiphina keessa of galchaa isa biraanis immoo oduu namaa dhagahaa waan namni tole jedheeni ishii jedha eeyyee isa kana haadha abbaa manaadhaani oduu waree namaa sun funaanu jechuudha mandararra deeman akka duratti dubartoota baadiyyaa keessaa buna dhuganii jechuudha ammallee garuu wanta akkasii hin jiru. እና isa kana asinin jechuu jaaladha deefis immoo dhugaa kee jettee isheenis calluma jettee dhufteetuma dhaabbatte maleessaayi maalidhaan jennee dhuguma immoo yoo dhoksaniiru taaggatan yeroo akkuma jedhani amaariffaa ammaa ta'e kanatti eessatti eenyu akka ta'e maaliif akka ta'e hunda isaayyuu nu baasee nuufaa dubbattu isa kanadhaayi. Kan inni jedhee jechuudha egaayii jireenya ishee osoo hin taane jireenya biraam qofa osoo hin taane asii jireenya nama baay'ee baxaxame jireenya nama baay'eetu waan baay'ee ta'eedha kanii egaa inni jedheetoo jiru jechuudha mee maalumaaf hin argina kaamee wanta ta'ummoo walumaan kan hubannu ta'a bichaa akkasidha ka